Assalaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Eenyu siin jaan? Salahaddin Hussein Tufaan Anjaan. Okay, gaaffii sadii si gaafadha. Gaaffilee sadeen qixa sirriitti yoo naa deebiste qarshii 1000 si badhaasa. Gaaffiin jalqabaa killee firii jaan qaba. Lama cabseetiin lama xabbasee lama nyaadhe. Killee jaan keessaa meeqaatu naaf hafe? Killee ja'a qabdaa, ja'a keessaa lama xabbastee. Lama cabsee lama xabbasee lama nyaadhe. Anaaf meeqaatu naaf? Lamuma si hafere. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Eenyu siin jaan? Obbo Amaan naan jedhan. Gaaffii sadii si gaafadha. Gaaffilee sadeenuu qixa sirriitti yoo naa deebiste qarshii 1000 si badhaasa. Ishi. Gaaffii jalqabaa. Killee abba jaan qaba. Lama cabseetiin lama xabbasee lama nyaadhe. Killee meeqatu naaf? Irra deebi. Killee firii jaan qaba ture. Killee jaanirraa lama cabseetiin lama xabbasee lama nyaadhe. Killee meeqatu naaf hafe? Ammas hin hafan. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Eenyu siin jaan? Mahamman naan jedhan. Okay, gaaffii abba sadii si gaafadha. Gaaffii sadeenuu qixa sirriitti yoo naa deebiste qarshii 1000 si badhaasa. Hayyee. Gaaffiin kiyya akkana ture. Qophiidha? Qophiidha. Qophiidha? Qophiidha. Sadeenuu bichaa qixa sirriitti hin deebisi. Ah. Gaaffiin akkana jedha. Gam jalqabaa killee abbaa jaan qaba. Ishi. Lama cabseetiin lama xabbasee lama nyaadhe. Killee meeqatu naaf? Zeero si hafe. Eenyu siin jaan? Ibsaan jedhama. Okay, gaaffilee sadiin takkan si gaafachuu barbaade. Gaaffii sadeen san yoo sirriin naa deebiste qarshii 1000 si badhaasa. Gaafadhu. Gaaffii jalqabaa killee abbaa jaan qaba. Lama cabseetiin lama xabbasee lama nyaadhe. Killee meeqatu naaf? Lama cabseetiin lama tokkosee. Lama cabsee lama xabbasee lama nyaadhe. Homaan hafan. Eenyu siin jaan? Abdurrahman Ahmaddi. Gaaffii sadii si gaafadha. Gaaffilee sadeen keessaa sadiin yoo guutuutti deebiste qarshii 1000 si badhaasa. Haaya mee gaafadhu silaa gaafii waan deebitu. Tokkoffaa killee jaan qaba. Lama cabseetiin lama xabbasee lama nyaadhe. Killee jaan keessaa meeqatu naaf? Killee jahan keessaa afurii si hafa. Hoo nagaa. Nagaa fayyaa qaba. Eenyu siin jaan? Complex naan jedhan. Okay. Complex is come back. Gaaffilee sadii si gaafadha. Sadeen yoo sirriitiin na deebiste qarshii 1000 si badhaasa. Hayyee. Gaaffii jalqabaa. Killee firii jaan qaba. Hayyee. Lamanin cabsee, lamanin xabbasee, lama immoo nin nyaadhe. Killee meeqaatu naaf? Zero. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Eenyu siin jaan? Waliisaa Bonaa. Okay, gaaffilee abba sadii si gaafadha. Gaaffii sadeen qixa sirriitti yoo naa deebiste qarshii 1000 si badhaasa. Ayya. Gaaffii jalqabaa. Killee jaan qaba. Laman cabse, laman xabbase, laman nyaadhe. Killee jaan keessaa meeqaatu naaf hafe? Aboo hin beekne kam. Hin dandeenye. Hir'isuudha barirraa. Lama cabseetiin lama xabbasee lama nyaadhe meeqaatu naaf hafe? Lamaa si hafa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Eenyu siin jaan? Ani hin beeku. Maqaa kee hin sodaatini. Eh? Ah, is maqaa kan gatillee is. Gaaffii abba sadii si gaafadha. Gaaffii sadeenuu qixa sirriitti yoo naa deebiste qarshii 1000 si badhaasa. Hayyee. Gaaffii jalqabaa. Killee abbaa jaan qaba. Lamanin cabse, lamanin xabbase, lamanin nyaadhe. Killeen meeqaan naafe killee jaan keessa? Lama. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Eenyu siin jaan? Muhammadin jedhama. Gaaffii sadii si gaafadha. Gaaffilee sadeenuu sirrii yoo naa deebiste qarshii 1000 si badhaasa. Hayyee. Gaaffiin kiyya jalqabaa akkana ture. Killee jaan qaba. Jaanirraa lama cabseetiin lama xabbasee lama nyaadhe. Meeqaatu naaf hafe? Killeen afurtu si hafe. Gaaffii lammaffaa harree takkaatu du'e. Harree sana waraabessota lamaatu bakka takkaa nyaachuu jalqabe. Inni tokko mataarraa gad jalqabe. Inni tokko immoo hudduurraa ol jalqabe. Waraabessota kana lameen keessaa isa kamtu dursee karaa handuraa dhufe? Waraabessi lama nyaate harree kana, harreen inuma handhuura hin qabdu. Gaaffii lammaffaa harree takkaatu du'e. Harreen sun waraabessi tokko mataarraa gad jalqabe tokko immoo jalaarraa ol jalqabe. Waraabessa kana lameen keessaa kamtu dura handhuura dhufe? Kamatarraa eegaletti duraan dura dhufa. Okay, karaa hudduutti foon furdaa waan ta'eef. Karaa hudduutti comaa waan jiruuf isa jeeqa. Ni dhoorga. No! God, please, no! Gaaffii lammaffaatti hin dabra. Harree takkaatu du'e waraabessota lamaatu nyaachuu jalqabe. Tokko mataarraa gad eegale tokko immoo hudduurraa ol eegale. Isa kamtu duraan dura dhufe? Isa hudduuti. Isa hudduudha. Maali karaa hudduu kana foon heddummaatu garuu. Isa hudduu yoo ta'e malee inni hudduu kun ni jerjera waan ta'eef. Gaaffii lammaffaa. Harree takkaatu jira. Harrittiin ni duute. Waraabessa lamaatu bakka takkaa nyaachuu jalqabe. Waraabessi inni jalqaba mataarraa gaxee galee inni kaan immoo jalaa olee gale. Waraabessota kana lameen keessaa kamtu dura handhuura harree sanii itti dhufa? Harreen handhuura qabdi. Gaaffii lammaffaa. Harree takkaatu du'e. Waraabessota lamaatu nyaachuu jalqabe. Inni tokko mataarraa gad nyaachuu jalqabe. Inni tokko immoo jalaa ol nyaachuu jalqabe. Waraabessota lameen keessaa kamtu dura handhuura dhufa? Waluma qixatti dhufan. Gaaffii lammaffaa. Harree takkaatu du'e. Waraabessota lamaatu nyaachuu jalqabe. Inni tokko mataa gubbaa gad nyaachuu jalqabe. Inni tokko immoo jalaa ol nyaachuu jalqabe. Isa waraabessota lameen keessaa kamtu duraan dura dhufe? Ka jalaa ol jalqabe sani. Gaaffii lammaffaa. Gaaffii itti aanu. Harree takkaatu du'ee jira ganduma keessa. Isa booda waraabessa lamaatu nyaachuu jalqabe. Waraabessi tokko mataarraa gad jalqabe tokko immoo hudduurraa ol jalqabe. Waraabessota lameen keessaa kamtu dursee handhuuratti dhufe? Lamaanuu wal qixa dhufan eegam. Gaaffii lammaffaa. Harree takkaatu du'e waraabessa lamaatu bakka takkaa nyaachuu jalqabe. Waraabessi tokko mataarraa gad eegale. Inni tokko immoo hudduurraa ol eegale. Waraabessa kana lameen keessaa kamtu dura handhuura harree sanii dhaqqabe? Mataa gatee gale. Gaaffii lammaffaa. Harree takkaatu du'e. Waraabessa lamaatu nyaachuu jalqabe. Tokko mataarraa gad eegale tokko immoo hudduurraa ol eegale. Waraabessa lameen keessaa kamtu dura handhuura dhufe? Harreen handhuura hin qabdu. Gaaffii sadaffaan riqichi tokko nama irra deemu malee kiloogiraama 120 dabarsa. Nama irra deemu malee ba'aa biraa kiloogiraama 120 dabarsa. Ati gaangeen deemu jirta. Gaangeen kiloogiraama 100 ulfaatti ture osoo ilmoo garatti hin qabatin ture. Ilmoo erga gara qabatte immoo 125 taati. Gaangeen sun teetii qabdee deemu jirta. Gaangee sana akkamitti riqicha sana irra dabarsita? Hin galle. Gaaffichi siin galini? Irra deebi'u? Gaaffii irra deebi'u? Inni sun maali? Comes. Almost there. Gaaffii sadaffaan immoo akkanatti. Riqichi tokko nama tokko malee nama deemu kana malee kiloogiraama 120 hararra dabarsa. Ayyee riqichaatu jira dildila. Harree ati gaangeedha qabdee deemu jirta. Riqichichi nama malee gaangee waan biraa jechuun kiloogiraama 120 qofa dabarsa. Ati garuu gaangee ati deemu jirtu ilmoo garaa qabdu wajjin 125 kiloogiraama ulfaatti. Riqicha kanarraa akkamitti dabarsita gaangee kana? Kiloogiraama irra jiru irraa bu'ee gaangee dabarsee san booda kiloogiraama dabarsa. Ilmoo dabarka keessa jiru. Gaafiin naan galleera. Gaafiin ilmoodha. Gaangeen Kiloogiraama 100 malee. 120 dabarsa nama malee 120. si malee jechuudha. Garuu ati gaangeen deemu jirtu ilmoo wajjin immoo 125 kiloogiraama ulfaatti. Akkamitti dabarsita? Anjalaa dhaabbeetiin gaangee fi harree dabarsee san booda fi deebinee dabarsa. Gaafii sadaffaatti naqa. Riqicha tokkotu jira. Riqichi sun nama malee 120 kiloogiraama dabarsa. Ati immoo gaangee qabdee deemu jirta. Gaangeen ati deemuu jirtu ilmoo wajjin 125 kiloogiraama ulfaatti. Akkamitti hogga daandii jechuun yoo si taate namni sun akkamitti riqicha sana irra dabarsita gaangee sana? Gaafiin ulfaattuudha tun. Deebisi ulfaatu ta'us yaali. Gaangeen kiiloomeetira meeqa ulfaatteetti? 125 ulfaatti. Garuu dildilichi 120 dabarsa. Irraa buutaati irraa buutee dabarsita. Gaafii sadaffaa akkana jedha. Nama tokko malee wanni jira riqicha tokko jira. Riqichichi nama bira deemu malee kiloogiraama 120 dabarsa. Ati immoo gaangee qabdee deemta. Gaangeen kan kee ilmoo garaa qaba. Ilmoon isaa kiloogiraama 25 gaangeen 100 walitti kiloogiraama 125 ulfaata. Gaangee kana dabarsuuf deemtaa jechuudha riqicha kanarra 120 kiloogiraama dabarsan nama wajjin. Ati garuu 125 kiloogiraama gaangee fi ilmoon kee. Akkamitti dabarsita mee yoo ta'e? Beena. Gaafii sadaffaadha. Dildilli tokko nama irra deemu san malee kiloogiraama 120 dabarsa. Ati gaangeedhaan deemu jirta. Gaangeen sun osoo ilmoon dhalin dura kiloogiraama 100 turte ilmoo gaafa gara qabatu garuu 125 taati. Kiloogiraama 125 si waliin immoo inni garuu kiloogiraama 120 qofa dabarsa. Ati gaangee san qabdee deemu jirta. Dildila san irra akkamitti dabarsita? Irra baay'ee dabarsita. Gan ilmoo fi garaagarummaa si ulfinni walitti tokko haadhaa fi ilmoodha jechuudha. Walirratti 125 dhufa. Inni garuu 120 dabarsa. Ati lafa irraa buutee dabarsita gaa. Ayyee, gaafii sadaffaa. Riqicha tokkotu jira. Riqichichi nama irra deemu kana malee kiloogiraama 120 dabarsa. Nama malee. Isa booda gaangeen ati deemuu jirtun immoo kiloogiraama 125 ulfaate ilmoo ishee wajjin. Inni 120 dabarsa. Nama malee jechuudha, nama bira jiru malee. Gaangeen deemuun garuu ilmoo ishiitii wajjin 125 ulfaatti. Ishiin 100, ilmoon 125. Ilmoon 25, walitti 125 kiloogiraama. Biraan meeqa dabarsatti? Fayyadama. 120 dabarsee. Ati gaangee sana akkamitti dabarsite taate? Ayyoona taate moo? Ilmoo irraa dhiseete gaangee dabarsa. Hin dhalle bar, garaa qabdi. Qoy qoy. 120 mogga dabarsaa? Isaan garuu 125 waliin. 125. Namni irra yaa'u ni samu. Nama maleedha. Nama biratti kiloogiraama 120 qabata. Nama biratti. Xiyyaafeetiin gaangee dabarsa. Gaaffii sadaffaa. Riqicha tokkotu jira. Riqichi sun nama malee kiloogiraama 120 dabarsa. Ati gaangee qabdee deemu jirta. Gaangeen ilmoo garaa qabdu wajjin 125 kiloogiraama. Riqicha kana gaangee sana akkamitti dabarsa? Gaangeen ilmoon dhaltu. Gaaffii sadaffaa. Dildila tokko yookaan riqicha tokkotu jira. Riqichi sun kiloogiraama 120 nama hojii jiru malee baata. Gaangee ati deemu jirtun immoo kiloogiraama 125 ulfaatti ilmoo ishiitii wajjin. Ati mee yoo si taate gaangee kana akkamitti dabarsite? Ilmoo garaa qabdi. Ilmoo garaa qabdi. Ishee gaafii tanaa xiqqishoo ulfaatti. Gaangee tanaayyee tana waan harkadhu. Gaangee tana haata qabeetumaan dabarsa hoo. Haata qabdee dabarsite. Dildilli ni caba gaa, kiloogiraama 125 jennee isheen 120 qofa baata inni. Aboo tana ulfaatte hoo. Iyyaaltani? Akka isii hanga ilmoo san dhaltu eegeetumaan gata akka huqqiseetumaan dura dabarsa. Gaafii sadaffaan, riqicha tokkotu jira. Riqichi sun nama malee ba'aa biraa kan biraan jiru kiloogiraama 100 dabarsa. Ati immoo gaangee qabdee deemta. Gaangeen kee ilmoo garaa qabadha. Kiloogiraama 125 ilmoo isaa waliin. Isa booda situ dabarsuuf deema. Si malee immoo kiloogiraama 120 qofa dabarsa riqichichi. Gaangee kana akkamitti dabarsita? Gaangee miizanni isaan beekamu gaa, ilmoo garaa jiru sanii miizana kaagamee akka ta'e hin beekamu. Gaangeen sun yaa'u miizana isaa gaangee san mazanameetiin. Kiloogiraama isaa lafa sii kaayatiin jira bara. Gaangichi 100 ture osoo ilmoo garaa hin qabne, egaa ilmoo garaa godhate garuu 125. I'm sure. 125 ulfaata. Si waliin garuu 120 qofa dabarsa riqichichi. Ati akkamitti dabarsita? Gaangee inumaan mazanamuu jedhan. Mazzanamee jira bar, kiloogiraama sii himutti jira mazzanee. Gaangee kophaa baasee ofiis kophaa ba'a. Baay'ee guddaa galatoom. Galatoom. Baay'ee galatoom. Ayyee. Okay, galatoom. Ayyee. Galatoom. Galatoma. Okay, gaaffii deebiin hojii gooteef galatoom. Rakkoo hin qabu. Okay, gaangeef dura ergite jechuudha. Baay'ee galatoom. Hojii galatoom. Waan dura dabarsa. Baay'ee galatoom. Gaaffilee sadeenuu deebisee jirta. Tunnoo badhaasni kan keetis. Ayyee galatoom. Tole. Illeen galatooma. Ayyee, thank you, galatooma. Wayiin madaalaatiin agorii dhaamsa biyyaas fuudhee samiisa.